كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خنتوني دلقتي إني واسلبتي. كتاب خنا خيستي واهي توحيدا برنم حق في باطل الدبافنا شركي في كفر الدبافنا وملكاوي وملكاوي خن توحيد قبتي دين ساجب فتي خساري هونغه سلبتي تكاتي قنشر كي لاكتي خساري هونغه سلبتي تكاتي قنشر كي لاكتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلوات ربي وسلامه على محمد بن عبد الله. وبعد، أبليين كينيا إسلاما، أبليين أرنتنا كتاب خينيا، كتاب التوحيد شيخ صالح الفوزان. كتاب شيخ خينيا بكمان عالمني قدان شيخ صالح الفوزان بريسن وهي توحيد الرقف فجينيا عالم توحيد يخانو جنريشن يرو أمان تنا dhaloota yeroo ammaan tanaa jaarraa ammaa keessatti nama waa'ee tooyidaa ibsuu irratti hiriyaan qabne caalima guddaa kitaaba baay'ee kitaaba kumaa ol barreessuudhaan beekaman Sheekh Saalih Al-Fawzaan kitaaba isaanii risaalaa kitaaba toohidaa jettu barreessanii turan jechuudha. Risaalaan tun yoo nufi gaffaginaan jala deemte yoo hordofte waa'ee toohinni ta'e takka takka siif gala jechuun ni dandahama jechuudha. Risaalaa tana keessatti kitaaba Sheekh Saalih Al-Fawzaan kana keessatti risaalaa xiqqoodha garuu waan guddaa akkaan guddaadhaaf keessaa qabdi. Obboleessa kiyya Islaamaa, obboleettii tiita Islaamaa. Waan hin siidhaamu darsii tana hordofi hanga dhumaatti jala deemi tartiibaan darsii takkaffaa lammaffaa jettee deemtu guutuu isii baradhu achi booda waan toohinni ta'e abbaa feeteef himuu dandeessa, abbaa feete barsiisuus dandeessa jechuudha. Siifi sii gala jechuudha. Jireenya jiraannu kana keessatti wanni akka toohidaa bakka guddaa qabu rabbi biratti hin jirutu. Irra guddaa waan rabbiin itti nu ajajee toohida. Isa tokkichoomsinee isa qofa gabbaruudha. Isa tokkichoomsuu jechuun maal jechuudha? Isa qofa gabbaruu jechuun maal jechuudha? Isa cinaa waa qabu jechuun hoo maal jechuudha? Waan jiru hunda deebisaa qubsaa kitaaba kana keessaa argatta jechuu dandeessa. Obboleettii tiita Islaamaa, obboleessa kiyya Islaamaa. Kitaabni Sheekh Saalih Al-Fawzaan kun kufrii jechuun nam tokko kaafira jennaan. Kufrii jechuun maal jechuudha kitaaba kana keessaa argatta. Bakka meeqa qoodamti? Kufriin ta'a akkami? Shirkii jechuun maal jechuudha? Shirkii jechuun ta'a akkami? Bakka meeqa qoodamti hoo? Ija shari'aa keessatti Quraanni maal ja'a? Hadiisni maal ja'a? Ulamaa'onni gurguddaan hayyoonni hoo maal ja'an? Waan jedhus guutuu as keessaa takka takkaan baratta jechuudha. Arraan tana kitaaba keenya kana yoon isiniif himu waa'ee isaa hangana jee himuun ni ulfaata barannee itti dhaqqabnee yoo beeyne bareedaadha. Fakkeenyaaf Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangam takka jaallan akkamit jaalachuu qabna? Sadarkaa kamit jaalachuu qabna? Jaalaltii isa jaalannu akkam ta'uu qabdi? Hangam takka nama rabbi bira sadarkaa qabu hangam takka waan jedhus kitaaba kana keessa barachuudhaaf ta'e. Kitaabni kun walumaa gala kitaaba kana beekte jechuun waa'een toohidaa sii gale jechuudha. Kanaaf yoo toohinni siif hin galin, yoo nifi aqiidaan tun siif hin galin, rabbi bira ni milkaa'atteetuma yaadintu. Kanaaf karaan dhugaan ati deemuu qabdu isa waan ta'eef kitaaba kana hordofuun sirratti jiraata. Deebitee barachuun sirra jiraata. Jiruu ta'e keessatti wanni ati dur dursoo baruu qabdu, wanni xiyyeeffannaatti kennuu qabdu jiruu ta'e keessatti wanni akka tooyidaa akka hin jirre hubachuutu sirra jiraata. Maaliif jennaan wanni biraa jedhe qabamti. Tooyinni garuu الانحراف في حياة البشرية درسين تكفى دارانتنا كتاب خينا خنا الانحراف في حياة البشرية جرين المنا ما خيستي ربين المنا ما توحيد الرتي توحيد ما نكجراتني دواني فوم ججيرمون المنا ما توحيد الرجل برا ججيرمون ججيرمو خان إيجل جافم آدم الرئيس إيجل المان إسحاق الرئيس إيجل جار عليه بايد أفل منا ما توحيد ربي إسحاق وفق بريجر هتشاتر جافم جافني المنا ما وانتو تعدد جبرو إيجل ربي جبرو إيسي ركون عدد رفو خان إيجل تجافم الانحراف توحيد الرانا من جرجلو خان إيجل يوم خلق الله الخلق لعبادته درو نسي قالوك بليسيتي بليس يا سلامة ربين إبادة أفل من معهم وهيأهم لها ما يعينهم عليها من رزقه لا الوان التنقرقرم تسيخل رزقيرة نياتر قصوتا نياتا خان أدى مخلوق أدى الرجرو وربين سيؤمي باقي سيؤمي أكاد التنيات التنرو دي مال قوتو في إبادة ربي التنقوتو في دو وإن ربين المنا ما أومي في إبادة دليل نقبنا احنا الردي إيه نقبنا ربين إبادة فينا ما أميتش الرد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ربي نما وانومنا جني سوانومنا مالف مال إلا ليعبدون كيس قبرني في مال مالف ربي نما أمي ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون يا علمنا ما أنياتي سن الرمفر أكا أوليان تكتك وخاوك بكي سن قبرتي في التياتر رأي فدا أوري فدا وافدة سنين جد نتي وهم تكيسن الرمفن وما أريد منهم أن يطعم إسان الرع نياتنا نياجس هالي ونياتا بريدة في الديابلو جي اللي سنفارسويا نياتنا أكما أولياتك وتكبروا خاو بك جبر تيرو ريتان تميتو ربريدو في ديران فارسا ولنسان وسنتاني نياتو موان جانو سن الرمفن مين أما توكو خجبرم الدنيا تنرنجرو برك واني جبرم تك خواي سن الرمفن وجت nyaata isinirraa hin fedhu jettu dhugaatii isinirraa hin fedhu jettu ani dhiiga isinirraa hin fedhu dhiiga buusu jettu rabbi malee hin jirutu hundi wayi barbaaddi wamaa uriidu ani isinirraa hin fedhu na nyaachisuu jee rabbiin maali wanni rabbiin fedhutuuf wanni rabbiin fedhu isa qofa gabbaruudhaati isaaf salaatuudha isaaf soomanuudha kadhattu isa qofa kadhachuudha yaammattu isa qofa yaammachuudha dirmachuu barbaaddu isarraa dirmachuu barbaaduudha wanni rabbiin sirraa fedhu kanatu osoo rabbiin si uume jiru dachii uume jiru samii uume jiru sii kana tolchee si uume si nyaachisu si obaasu jiru hawmaa sirraa hin barbaanne isa dhiiftee kabiraa ati yaammachuun naa dirmadhu jechuun yaa ilma namaa sirraan eeggamutu inna allaha huwa arrazzaaq rabbiin isaatu nama nyaachisa raaziqni kee isa hawaasii kannu isa ذو القوة المتين همنا أمنسيسا همنا نمجلان شمن إركو نمجلان شمن نمني كربي الدنيا تنرنجردو نمني ربي جرين يوان جامو خيسا هنجردو أتيسا سنديفتي خبراتي في سجودون خبراتي في متاخي والقبون قبون سران إقامدو سيقاليه والربي نومف وانا ربي نومف عبادة إساتي النفس بفطرتها إذا تركت كانت مقرة لله بالإلهية لبوتنا وقا أممتي أكو أممتي سوديسني ربي انتو يتشوني أمنتي دائما تكاخة تكانا أمتني من ربي نيسي جريوتين ربي جباته سيفم ربي انتو لبون أدو نحن برارة دلقي جيرو باتي إفيفوني بيتيا محبة لله تعبده لا تشرك به شيئا ربي جالتي أدو ديفمتي أسوكم أدلت ديفمتي أمنتي برارة خايو باتي يا ربان والأب يهوداني وينسى عاد في أباتتون أمنتي دائما ججيرة ملي سلا دائما كرمتك أمما ديفمي ربي نكجروني بيتي لب متاسيتين ويجو ولكن هاتو إسيني بليس وينحرف بأسي قرقلت عن ذلك ما يزي ما يزين لها الشيطان الإنس والجن وان شيطان جنيتي في إنسي إسي ببريتشتو شيطان نسي بريتشا قينسي تسني بريتشا وان جرخم ببريتشو فيتو لبوتا نغري سلاحة قاسا نرى قرقلت. بما يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. فالتوحيد مركوز في الفطرة. قرين قريب بيسا قول الشيطان أدى 6 أساسي 6 أساسي وان براس بريتشي وان برا قبرتا ولا سلالبون وممان ون إسي غيسا قبورة ما يجروا مالنا ربين تكوتا ربين خالق إيسي أمي قفته خنان الله برام بيت لبون قالوا شيطان أنا ما خانس أجيت أساس أولياء بلو كان سيقول ما ujuba kana kana sigo taabota kana lubbuu waan biraatti babbareechitee shayxaanni siitiif kanamaatti babbareechee waan akkasii godha malee lubbuun uumaman rabbii tokkicha qofa beeyti jechuudha. Washirku xaari'uun wadakhiiluun caleeha shirkii fi waan biraa rabbi cinaan gabbaruun waan alaa dhufeetti seene malee waan uumamaan isii keessa jirumti. Uumamaan kullu mawluudin yuuladu ala alfitra. Cuftummaan uumaatu akka rabbiin uume toohidummaa rabbii san irratti dhalatti jaa nabi. Cuftummaan daa'ima dhalatu toohida rabbii san irra dhalata. Eenyu malee hundi jechuudha. Alarraa dhuftee itti seenti malee shirkiin. Shirkiin waan alaa dhufu jechuudha. Hundi toohida irra dhalata jechuudha. قال تعالى ربنا كجو أقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. أكن جاء ربي فأقم وجهك يا إرقم أخي سيفي مؤمن تونني سفولا خيسان دريرسا درير سفولا خي يا إرقم أخي أجج نبي ربي كنو نكنو مسلم توني يا إرقم أخي يا فولا خي قد دريرسي قرمت للدين حنيفا دين كنف درير سفولا خي دين كنف قط فولاغي غما غما نججين انتو سغمنا نس واتو جرايتي غما للاله قط فولاغي فول درتي فطرة الله دين كن دين كل كل سنجوخن فطرة الله وما ربين الرد التي فطر الناس عليها تربين الرن ما أومي أورجينال دران نخيس جرت تنوجين أمم تكما كامل خينيا أممي لا تبديل لخلق الله وما ربي تجيرون انتو جيرا من سنجرو وما ربي تف وربي نو يبان فر جيرون دندو حقني عراس جيرا مخانما دين كان قبد خنا الراغ ما في غمنا ججچون انجرو انججين غما غمنا ربنا كجو قال صلى الله عليه وسلم نبين كenya كجا كل مولود يولد على الفطرة. شفتم مان جولي دائمانيتو وقالت أوما توهدر دلت فأبواه يهودانه هذا أباتو قري يهودا قد أو ينصرانه يخافون نصارى قد كريستانا قد أو يمجسانه يخافو مجوسا ورأي بالدقبرو قد ورى مخا قبرو قد ورى دقا قبرو قد ورى شيخا يعمتو قد ورى أولياء قبرو قد warra ujuba gabbaru godha haadha abbaatu godha muslimni fal aslu fi bani aadam at-tauhid hundeen ilma namaa keessatti yeroo dhalatu wajji dhalatu tauhid waan biraa takka illee hin qabdu lubbuun namaa jechuudha. والدين الإسلام من عهد آدم عليه السلام زمن آدم الراغاسي دين إسلام أخن ومن جاء بعده من ذريته قرونا طويلة جارالي باي آدم الرأي قالينا علمنا ما تويد الرتر تكاشر كي تكدلغان تر جارالي باي علمنا ما تويد الرتر كان الناس دليل ما لأنن علمنا ما تويد الرتر كان الناس أمة واحدة ربنا كان جابر علمنا ما أمة ما توكو تهتر توكو جمال الرد تويد ربي الرد هند ثاني خربي في قبر خربي في خدت خربي في يامت tokkoon isaanii kalagee yaammatu hin jiru, ka irreechaa yaammatu hin jiru, ka gaaree yaammatu hin jiru, ka lagee yaammatu hin jiru, ka muka yaammatu hin jiru, ka awliyaa yaammatu hin jiru. Kaana annaasu ummatan waahida. Addunyaa tanarra ummatuma takkaatu ture dur. Maali yaammatti? Maali yaammachaa turte ni beektaa? Rabbii tokkicha qofa ka yaammattu ture. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Boodarra isaan adda baanaan فبعث الله النبي ربي نبيوتا erge ka gammachiisan ka sodaachisan shirkiirra kana erge. Wani rabbiin nabiyyootatti erguu ergamtootatti erguu eegaleef rusultootatti erguu eegaleef maali? Sababni rabbiin rusultoota ergaafii tureef maali? Waan jiru darsii itti aanu keessatti hojii ilaala. Deddeerisuu waan hin barbaanne. Kanaaf ati kitaaba kana harka kee lamaan hin qabadhu. Darsii isaa jala deema. Eessarraa shirkiin eegalte? Eessaan jirti amma? Addunyaan har'a maal jirti? Wanni har'a keessa jirru dhiiroo laata sirriidha. Ana keessa shirkiin ni jirti moo hin jirtu? Waan jiru dhiir ati maaf hin beektu? Akka jaannabiin shirkiin akka dhagaa gurraacharra mixii gurraattii halkan gurraacha deemuun nama seenti jaal. Maaliif beektatummaan yoo shirkiirra jiraatte? Shirkiirra jiraannaan rabbi dura ni khasaarta, ni hongoyta, ni salphatta. Obboleettii teeta Islaamaa, obboleessa keessa Islaamaa. Akka salphinni nu mudanne, akka hin xiqqaanne. Wanni nurraa eegamu maali jennaan toohida rabbii qabachuudha. Kottu toohida rabbii haa qabannu. Ko karaa toohidaa irratti haa qabsinu. Ko karaa toohidaa irra haa deemu. Kitaaba kana hordofi, wal hordofsiisi, walii raabsi, sheer walii godhi, waliif dabarsi. Kitaaba kana sirnaan hordofi. Kitaaba kana keessatti waan baay'ee waan babbareedaa baranna jennee yaanna. Hedduu galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.